Ashamaa harka fuunee jaalatamtoonni fi kabajamtoonni hordoftoonni seenaatu nageenyi koo kan jaalalaa kabajaa iddoo isin jirtan hundatti isin haa qaqqabu. Hadda viidiyoo biraa qabadhee isinii deebi'ee jira. Viidiyoon hadda qabadhee isinii deebi'ee akkuma itti dhaamittan isinii dhiyeessa jechuudha. Innis oduu gammachuuti jechuudha. Keessattuu warri Beerut keessa jirtan kan mana madaamin alatti jirtan jechuudha. Kan waraqaa eenyummaa hin qabne paasapoortiis yeroon irra sin jalaa taree walumaa galatti viizaa hin qabne jechuudha. Waraqaa eenyummaa kan hin qaban kan akkasumaan ala keessa hojjettanii rakkachaa jirtaniif isa simmintanyaa zuurii jedhamu san maqaan keessan as jalatti jira jechuudha. Maqaa keessan as koomentii jalatti akkuma jiruun gadi isinii poostii godha. Achi keessa laallattanii gara biyya keessanii galuu dandeessan jedhee qonsolaan Beerutti gadhiisee jira jechuudha. Gara nama 450 hin gaha. As keessa laallattanii waan isin barbaachisu wacii ofii keessanii dandeessan jedhamee jira. Isaanii miti akka tanaan dura yeroo rakkoo tokko keessa akka isaan tikeetillee kafalanii deebisanii fi $500 deebisanii fi galchessanii miti kan ofii keessanii of dandeessanidha kan isaan jedhan jechuudha. Gatii tikeetillee kanaafi gatiin tikeetii immoo guddaa miti akka yeroo saniiti miti $375 $385 kana lama jidduudha hin bahu jechuudha. Kanaaf hundi keessanuu kan rakkachaa jirtan alatti rakkachaa jirtan baga gammaddanii gara maatii keessanii gara biyyaatti deebi'uu dandeessan jechuudha. Wanti isin barbaachisu gatii tikeetii ofii dandeessanii wacii hunda ofii keessanii of dandeessan isiniin jedhee jira. Shaanxaa akkamitti akka qabattanii galtanii isinuu hin beektanii tanaan dura baay'ee isinitti himeen jira jechuudha. Shaanxaa lamaanitti kiiloo 23 fi harkatti kiiloo 7 haga 10 ta'uu danda'a. Kanaaf kana bira yoo tare si kaffalchiisan kanneen kan isaan hayyaman kanaan bira yoo tare isin kaffalchiisan jechuudha. Isin kafaluu irra haguma tan harkatti yoo qabattanii yoo galtan baay'ee bareedadha. Wanna sitti bitamus baay'ee guddiidha akkuma argitan. Uffata maali meeshaa osoo hin taane nyaanni yeroo ammaa kanatti biyya tana keessatti baay'ee waddadee jiran isiniin jedha. Warri carraa kan argatan warri maqaan keessan as keessatti tarraa'ee jiru kan ammoo carraa of jala hin dabarsina. Carraa argatan tanatti fayyadamaati gara maatii keessanitti deebi'aan isiniin jedha. Biyyi baay'ee nama sodaachisti ka keessa taa'anii miti dhugaan isiniin jedha. Ka keessa taa'anii mitiin isiniin jedha. Kama guyyaa miti halkan keessaa bahan jechuudha. Biyya tan ofiifuu isaaniitu akkamitti akka jiraatan akkamitti akka jiraachaa jiran hin argitan waan ta'aniif harkatti nyaachaa jiranii. Supermarketii tokko dhaqanii nyaata unkaan yoo bitatan baay'ee u'uu jechaa jiran jechuudha. Kanaaf isaa wajjin mataan isin dhukkubuurraa warri kontiraata irrallee jirtan kontiraata keessan fixattanii gara maatii keessanii galaan isiniin jedha. Anu yeroo hunda wanni nan isiniin jedhu gara maatii keessanii galan osuma rakkoon kuniyyuu hin ka'in durayyuu warri manatti jijjiirrattanillee mana hin jijjiirratina gara maatii keessanii galaan isin jedha. Dhugaan isin jedha biyyi banaan jira kan akka Dubaay kan akka Saudi Arabiyaa maal kunneen galtanillee lakkii biyya keessa hin teenyu yoo jettan biyya kana karaa seera qabeessatiin deemuu dandeessan Dubaay banaadha jechuudha. Dubaay banaadha. Kanaaf deemuu dandeessan. Yoo kan hin taane garuu biyyuma keessan keessatti hojjettanii of jijjiiruu dandeessan bara. Hojiin guutee jiraan nutu akka hojjetu wallaalee nutu yaada dhabeetiin biyya ormaa keessatti gubataa malee biyya ofii keessatti hojjechuu caala walumaa galatti jechuudha. Walumaa galatti. Kanaan isiniin jedha hiriyoottan tiyyaa warri na hordoftanii warri chaayinaalii kanaaf haarawaa taatan subscribe godhaan isiniin jedha. Maaliif ani subscribe godhaallee isiniin jechaa hin jiru. Yoo jaalattani kan subscribe gootanii na hordoftanii isiniin jedha. Akkasuma viidiyoo tana walii share godhaa like godhaan isiniin galateeffadha isinan jaaladha. Viidiyoo biraatiin immoo walitti deebina. Maqaan keessan as jalattan post isinii godha jechuudha. As keessa laallattanii waan isin barbaachisu hunda guuttattanii gara maatii keessaniitti galaan isiniin jedha. Carraa gaarii. Ashamaa harka fuunee jaalatamtoonni fi kabajamtoonni hordoftoonni seenaatu nageenyi koo kan jaalalaa kabajaa iddoo isin jirtan hundatti isin haa qaqqabu. Hadda viidiyoo biraa qabadhee isinii deebi'ee jira. Viidiyoon hadda qabadhee isinii deebi'ee akkuma itti dhaamittan isinii dhiyeessa jechuudha. Innis oduu gammachuuti jechuudha. Keessattuu warri Beerut keessa jirtan kan mana madaamin alatti jirtan jechuudha. Kan
waraqaa eenyummaa hin qabne paaspoortiis yeroon irra sin jalaa taree walumaa galatti kaa viizaa hin qabne jechuudha. Waraqaa eenyummaa kan hin qaban kan akkasumaan ala keessa hojjettanii rakkachaa jirtaniif isa simmintanyaa zuurii jedhamu san maqaan keessan as jalatti jira jechuudha. Maqaa keessan as koomentii jalattan akkuma jiruun gadi isinii poostii godha. Achi keessa laallattanii gara biyya keessanii galuu dandeessan jedhee qonsolaan Beeruutti gadhiisee jira jechuudha. Gara nama 450 hin gaha. As keessa laallattanii waan isin barbaachisu wacii ofii keessanii dandeessan jedhamee jira. Isaanii miti akka tanaan dura yeroo rakkoo tokko keessa akka isaan tikeetillee kafalanii deebisanii fi $500 deebisanii fi galchessanii miti kan ofii keessanii of dandeessanidha kan isaan jedhan jechuudha. Gatii tikeetillee kanaafi gatiin tikeetii immoo guddaa miti akka yeroo saniiti miti $375 $385 kana lamaan jidduudha hin bahu jechuudha. Kanaaf hundi keessanuu kan rakkachaa jirtan alatti rakkachaa jirtan baga gammaddanii gara maatii keessanii gara biyyaatti deebi'uu dandeessan jechuudha. Wanti isin barbaachisu gatii tikeetii ofii dandeessanii wacii hunda ofii keessanii of dandeessan isiniin jedhee jira. Shaantaa akkamitti akka qabattanii galtanii isinuu hin beektanii tanaan dura baay'ee isinitti himeen jira jechuudha. Shaantaa lamaanitti kiiloo 23 fi harkatti kiiloo 7 haga 10 ta'uu danda'a. Kanaaf kana bira yoo tare si kaffalchiisan kanneen kan isaan hayyaman kanaan bira yoo tare isin kaffalchiisan jechuudha. Isin kafaluu irra haguma tan harkatti yoo qabattanii yoo galtan baay'ee bareedaadha. Wanna sitti bitamus baay'ee guddiidha akkuma argitan. Uffata maali meeshaa osoo hin taane nyaanni yeroo ammaa kanatti biyya tana keessatti baay'ee waddadee jiran isiniin jedha. Warri carraa kan argatan warri maqaan keessan as keessatti tarraa'ee jiru kan ammoo carraa of jala hin dabarsinaa. Carraa argatan tanatti fayyadamaati gara maatii keessanitti deebi'aan isiniin jedha. Biyyi baay'ee nama sodaachisti ka keessa taa'anii miti dhugaan isiniin jedha. Ka keessa taa'anii mitiin isiniin jedha. Kama guyyaa miti halkan keessaa bahan jechuudha. Biyya tana ofiifuu isaaniitu akkamitti akka jiraatan akkamitti akka jiraachaa jiran hin argitan waan ta'aniif harkatti nyaachaa jiranii supermarketii tokko dhaqanii nyaata hunkaan yoo bitatan baay'ee u'uu jechaa jiran jechuudha. Kanaaf isaa wajjin mataan isin dhukkubuurraa warri kontiraata irrallee jirtan kontiraata keessan fixattanii gara maatii keessanii galaan isiniin jedha. Anu yeroo hunda wanni nan isiniin jedhu gara maatii keessanii gara osuma rakkoon kuniyyuu hin ka'in durayyuu warri manatti jijjiirrattanillee mana hin jijjiirratina gara maatii keessanii galaan isin jedha. Dhugaan isin jedha biyyi banaan jira kan akka Dubaay kan akka Saudi Arabiyaa maal kunniin galtanillee lakkii biyya keessa hin teenyu yoo jettan biyya kana karaa seera qabeessatiin deemuu dandeessan. Dubaay banaadha jechuudha. Dubaay banaadha. Kanaaf deemuu dandeessan. Yoo kan hin taane garuu biyyuma keessan